Tahu. Kan kani wa tahu malu ma fi fuda baqattanisin. Maal jechuudha. Harkasuun diganti kan akka denna. Maalta? Digadeen taara. Kun diaspora maaliiti kun diaspora malee. Ya Allah. Kota mana litaka? Karena tahu sini kota litaka. Yaadumti keessanuu gabbara sadar durii caala. Isinis nageenya maalii qabdu? Erga gaafa mana umurii kee keera dhali mana anaaree aliiti kunoo amma irraatti fuudhee ma wajjin jiraachaa jira. Lakkii baakoo qe'ee kootti galuudhaa wayyaa. Wayyaa jedhaa nagaan. Hedduun utuu qabu dabaliif sassata kan uumaa dhabii buluuf quba nyaata yoo dhabdees qabaattes kolfaa ooluu wayyaa gandii abbaalata si bareecha guyyaa sagalee turaan kaamu jiraatiin jira. Geejjibti koo kottu waan ujjanibe. Ya abbaa kolfaa koo yeesii kan garuu erga naanuuf taate kan biraatti hin barru. Maal isinii fada balamu? Abbaalata. Oomisha fidi kan. Ganda abbaalata. Abbaalata. Yoo. Ganda abbaalata. Ngabaam tani ijoollee. Baru maaf dari lupa fakata. Wajah temu mai. Ini saya sini kan. Ay. Mai ini. Agar beri. Ini kotor tu mah. Kadang makan aku tiru. Ay. Ani si tiri di batu lah tak itu. Mau ustin mula kuda. Si magafat ini. Tokolena lah tu sih nak puja kan tokorak ini dia pada ni. Ganda abbaalata. Ngabaam tani ijoollee. Karena tahu sini kota litaka. Bakka seesaa dhabiin jedhu iddoon taa'uun gaatii dhiphatee siin jedhee maal jetti kun jiru. Maali jennetti babbaasta inni ilaal ture moo durba akka kobaree durgatanii beektan. Acha baasa gooraan isaa koo namni si caalaa malee jiraare. Aywa. Masha Allah. Duraadhaasin. Malaan mataa keetti haana buqarbeelii maal jetti kun jiru kana daaraa baadhaa waan ta'eef fuuldura kunuu waan allee as tuultanii nage. Wanti kun atta biyaski. Achuma amma kana gurguratanii dhuftanii hin jedhee. Babbareedamni waan baay'ee babbareedudha. Mundi isaa yoo fidanii fi kan inni asii tokko iyyuu hin jiru keessa. Baatame waan nyaatamuu dhamuu maal hin jedhee. Waan nyaatamuu fakkaata amma kun. Fuulli koo akkatti babbareedu na ilaalaa turtunti. Daaraa dabalee maal bareeda. Kanaan of balleessiteedha fuula keeyanii. Kanaan daaraa moo baay'een bareedamna ilaalaa jirtani moo isin? Garuu silaafii nama bareedu si maal jechuudha nama bareedu jechuun? Hin beektani nama bareedu maaltu beektu reetu beektani akkas naan hin jettani dheenka. Ana tokko siin jechuunis. Hin bareedu. Galatooma akkasila. Ganda abbaalata. Ngabaam tani ijoollee. Nyata jadi madi barakan di madu pada kono dua jese. Kani waan barbaadan natti matu dhageessanii yaada jiru. Ada jadi kaste mamut. Duru akkasii. Ayya da duru dua birada nyanyi. Uno ga ja mereka na simbe. Wangi dan kira bisa ni simbe.
Omaga gurra keessan caalaa ija keessan badaa ittaniire. Tole sammuu akka gootanii waan barbaadan natti maddaati alla keenis ni fida. Mana sargii dhufne natti fakkaate mana inni akkasuma baacame maaltu jira? Xibsiin jira, saanduchiin jira, marqaan jira, waan barbaadantu jira. Manatti nan hojjedha. Ilaame manatti hojjenna. Ibsii tokko mee bareechiitiin hojjedhu dalaga. Dafi mooga dafi. Udah aneh ni dapat ngaji tu. Maaloo. Aku nak pakai ada. Ini mangko orang yang mangko busai. Tadi ni mana dah? Ngabam tani jole. Ati ujaba gammachiisii wajjin hiriyaan wal dhalatani. Ati maaliif ati seen eerumtee ijoollee godhatte ati maaliif eerumtee hin jedhe? Yaa maaltu na fudhatanii ta'anii isin soon fuudhin jirtu maaf na fuutanii isin? Anneen si haguun ana si fuudha ofii na jedhe jaarsa arabaa wayii si fuudhee takka seenee takka bayeetee isa irratti yuuboo takka waamee qadhaa jechaa ammoo na fuudhinaan jettee inni tire lataaftu achis jaarsu dullooba kakkooti si fuudhee si gurgurinaa dhuftee asiin jedhe deemte. Rakkoo maalii qaba hamma isinis hin fuudhin lafatti baddan fuutanii mana jaarran mana qabatanii teessuun isin hin jedhe malee maal hin jedhe? Lafatti hin badi. Maali kunoo dulloomtanii umuriin isin irra darbeera. Ay ijoollee seenaa waan isiniin jedhamu naannestanii jechaa jirtu. Adiisi. Maal hin jedhu reegaa silaafis namni fuudhee mana hin qabannee namni waa'ee gaa'ilaan beekne akkamitti nama gorsaa? Maal jechuun kee? Kunoo tuun fuudhin yoo nageessanii tuun isin eenyuun mana keessatti dulloomne irra kana caalii malee na fuudhaa bakka isin gaasiniin. Gaafa haati keessiin garaatti si baattu abbaa kee jirteenye yaada namni hundumtuu isheen iyya guttee gadhiifnaan jechuudha yeroo ishee gaati garaa keessa jirtu iyya haati kee suuraa ciniinnattee iyya kuttee gadhiifnaan abbaan keessa koma dhiibee dhiira dhalataa jennee gurra qeessinee akka qeerrensi ariitee dhadeenye seegaa oolle gaafa achii gadi baatu kunoo kaane dacheedhaaf samiin abaane kunoo barbareen gubu shitu nama guba malee si dhalataatti hin barree gaafa sana siigalee. Maali abbaan lataa kun sin immoo ofii biddanii ofii makeessanii fixxumoo? Maal jechuu keeta ka jechuun maal jechuudha ofii biddeen. Maali ati maal na guute dhiisin dubbannu abbaa keetii kabaratti kottu mucaa kootii naa gammadee abidda gubaa abidda saafaa bira na kaa'ee kunoo mataadhaan na caraanaa jettatti jiru. Ayyi abbaan lataa anillee qoosaa makeessan yaadeedha malee. Yerootti ammaa dhiirrii fuudhaaf nama barbaadu jira jettaniiti hundumti see koo fedhama seetiif nama barbaaddi guyyaama tokkoof nama barbaaddi isaan booda garuu namni galagalee nama ilaalu hin jiru. Inni hin qaraxee jiru haasaa garaatti si bananii hin jedhe kun akka dibigoomte haasaadhuma kiiraan barii akka yoo sitti darbaa jiru akka nama duddaa aartii duddattiidhaan datti asii gadi haasaa tarreessaa jirtu amma hin jedhe. Maal amma hamaa maaliin dubbadhe amma dhugaama jiruun isinitti haaseyooti. Atamattam. Maalani soo dur yeroo ijoollummaa korraa yerootti dhaladhee kee eegan guddadhee of bareen abbaa malataatti ni hirmadhee lafa barsiisee jira. Natti heerumuudha. Kana dhibu shamarran sila heeruma geenyaanii daafteedhuma yeroo see geenyaan heerumtee ilmoo horattee qee abba haadha qee taatee jiraatti. Isheen ammaadhaa utuu isheen olii gadi deemtu mandararra achiif achi wilgulataa naannaa ooltuutu yeroon itti darbee mataan gurraacharraa gara adiitti deemaa jira. Garuu immoo maaltu na dhibe anumtuu fuudheera. Ngabam tani jole. Ilame ada baru. Baru itu belum nak mudahnya ni bagaran itu ni na. Ijanu keessa baasuu fi waan Bego tu bego ba. Tu nyat. Kau jauh set. Set aku masih. Baik. Baik. Harka sundikan ni kan ada denna. Maalta? Dikadeen taara. Mee toleen kadhanna. Yaa waan Nambere kan nyatu nani nyade miti. maali obiddaadhaan saadha. Maal taate akkasitti okkuma kee kunoo nyaata wajjin liqimsita gurbaa maal taate?
Yo sinitin tolle mo sinide bisundanda. Malo, si daballo. Malo. Nada bala. Lagi, dia bela. Barbara tu? Si ada Lagi, Malo. bela. Malo. Barbano. Dami berubah. Dami. Jangan dari balik pun foto di mana ini situ cuma sih no. Maal fuudheera. Erga gaafa mana umurii kee geeraranii mana anaaree aliiti kunoo amma irraatti fuudhee ma wajjin jiraachaa jira. Malo. Nyaata siin laattu reesheen moo akka midhati moo manatti dhiistee dhuftee laata nyaata. Gara laafetti ganama baheen galgala itti gal. Muuloo. Nyaata dhiises dhimma ishee miti. Galgala waa ishee qofaan dhagaa. Isaan lamadhaa sadii duwwaa taanee wajjin hin jiraannu. Walii gallee ma jiraannu. Miidhamteetta. Dami. Tafuudha waan dinqii agarre dur yeroo namni kottu nyaannaa heedu hasifaa'u haquubsu haminyaawwe warra ammaa takkaatu taalee keessa buune nyaata fuudhee gabaa maraatuun keessa dabarte godhee lafa kaa'an raabbate sallag godhe ilame jara keenya awwaannisan ta'inaati hambaan dhabinaati namni beela'eetu waan jedhu dhabee kottuu nyaadhu heeda hasifaa'u heeda maaloo hin jeejayinaa jeejenutti waaminaa kun ilame jarsi. Anumaan dura akkas nyaattamoo har'umaa isitti jallate kun? Anuma gaala inni maal argee nyaadde? Numa argee nyaadde? Malee? Sinuma argee nyaadde? Kanas dabaladha. Isheen asitti fudhadhu? Oo isheen hin nyaadde? Fuutee dhuma waliin jiraatta ka? Eeyyeno? Garaa kee moo? Wajjinumaan jira. Maa jiraata? Waliin jiru kunoo laalaarra. Guyyaatti meeqa nyaattaa jaarsi? Guyyaatti meeqa nyaatta? Guyyaatti meeqa nyaattaa? Guyyaa suma kana nyaata. Meeqa nyaattan jedhu? Lama. Nyaannaan silaafe maalo. Ilaalee jaarsi. Nyaata wajjin erga gargar ba'ee ture. Akkaan warri kee si ayyaanii mana. Murii. Akkaan isheen. Galgal moo of eeggatti laata yoo bira ciisu dhaqe. Of eeggatti immoo laata. Anaa nyaata yoo ishee falladde. Isheenoo nyaata dhiisa dhimma ishee mini. Akkasii. Atoo. Anuma? Waa'ee ishee. Na yaada? Yaada. Na yaada. Yaada. Nyaati la kanas. Isin wal fuutanii tuni? Lakki. Sadii. Sheetii lekkiinaa sun. Balachika sani? Haadha manama. Yaadaan qabdu. Ijoollee manaa qabdu reeqa laafnaa nyaachiftanii? Maalummaa beekumadhaa maaloo dandatti. Rakkinaan mana jira. Rakkinaan mana jira. Ayyee gaaya baalataa koo hin agartu ni dhiira akkasitti heerumuree dhiirri namaa rakkina isa irra ge'amanii fudhata jijjiiramaaf hin hojjetu rakkinumti akkuma carraa ta'e illee irra bu'ennaan kun kennaa kooti kun sasilaga nama na jalqabanaa laata fedha jedhee amanee fudhata malee karaa kamiiniin rakkina kenna keessaa ba'a karaa kamiiniin carraaqee keessaa baay'ee dhiirri yaadu tokko iyyuu hin jiru akkamittis akkasitti heerumanii wajjin jiraatu. Dhugaa keetti illeeti inni kun illee dhugaa keetti. Garuu isinoo yoo dhiiri tokko sin gaafate yoo fagootti dhiira gidani inni kun gurraacha inni kun diimaadha inni kun magaala inni kun qabeenya qaba inni kun waan qabu sababa dhibbaa ol fuudhanii mataarratti asii gadi akka yaadumti keessanuu gabbara sada durii caala isinis nageenya maalii qabdu. Isa immoo eegatee waa magaarii isaatiin jiraachuudha malee. Dargaggeessumti si anaame hammuma nyaatatti ariifatu maalumaa fuudhatti nariifatu. Nyaadhu jennaani dhufeetu harka dhiqatiin harkadhaa yoo fuudhees immoo maali nyaata maalis nyaachisa maaltu immoo na dhibeena. Ngabaam tani ijoollee. Ammaali utuu abbaa kee eegu asitti kunoo dhaqaa buuraa ta'eera. Ubeetu abbaa lataanaa dubbisuu dhufanii as taa'aa oolee jedhi akkana goggoosaa oolti akka aariin kee mataarii lama na biqilchuudhaaf keemmuutti amma deemuu barbaadu. Takka teessanii deemtanii reemaa farii. Lakki san taa'ee tuun akkaan arganne gubaa malee. Takka ta'an attaasaa deemaa. Lakki isaa abbaa koo waan deemaa jira. Deematanii reemaa. Lakki abbaa koo qe'ee kootti galuudhaa wayyaa. Wayyaa jedhaa nagaan. Waayis. Ayyaana maali sirmoo isaama dhufaa jirtu eessatti gootanii? Dooboo ichaa sana dhandheetu amma achi laphee nu dhaamu barbaannan as gootee waa unanni as deebine. Maali ani moo eegumaan isin bira turee akkas deeme bara baashii buruu tokko mucaasaatu
kun diaspora maaliiti kun diasporaadha malee isheetu dhufe jennaan achi dubbisuu dhaqee. Baabura dooriyaati kanatti gadi baacuu dhufa kana haasaa kana fuutee gurra naqaadilleessitee achi tureen iyyuu dhufa na arrabsite jechuun nan danda'aniitiin jedhe haasaa kanatti ciraa oolte. Maali isinitti baachira? Maali anis tariidhaan dogoggoree isaa laata nama ijoollee shamarran seenaatti waa'ee fuudhaa kaasuun heerumi fuudhi jechuun hin ta'u fakkaata. Ani atuma haasaa jiru haaluma keessaa na utaalee fakkaata dhaqeetumaan baali yaa mucaa koo mucaa abbaa baluuti kadhee abbaa gammachiisii wajjin guddatanii maaliif ati hin heerumne gaafan jedhuuni na fuutanii naan jette. Yoo fedhe. Rifadhee yoo fedhe. Maal jettii kun immoo rifadhee utaalee naanna'een isiniin jedhe. Maal amma dhugaa jettanii dhiiraa dubartiin si'anaa fuudhaa heeruma lagateera. Tole. Amma tokko iddoo midhaan nyaannu dhufeetu. Libsuu ijaatti isaa maaddii qulqulleessee taa'ee nu eegee hin fuutuu ennaan fuudheera maal jennaan mana kiraayee rakkina maaluudha. Walii isaa wallaaleera waan jabana kana. Maali afaan oduu waacha deebitan kaa maali isa duwwaayuu miti hanqalee mucayyoon biyya sana laxee sammuu keessaa fuudhee nutti ergan fakkaata. Abbaa lataa. Yoo. Kan kaanii yoo ta'u maalumaaf fuudha baqattaniisi. Maal jechuudha? Fuudhaan baatee. Balee. Afachuun jedhe. Balee.